Yoya nageenya dursuu kabajamtoota hordoftoota HNN oduu sa'a kana qabanne isiniif dhiyaanne jirra. Oduu sa'a kana waliin ana beenya gammada'ati. Naannoo Amaaraa godina saba Oromoo Walloo Aanaa Dawwee Harawwa keessatti manni jireenyaa ilmaan Oromoo Liyyuu Ayilee Amaaraatiin manni 19 gubachuu maddeen HNN itti himaniitu jiru. Bal'inni oduu kana akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Hidhaaf dararaan mootummaa abbaa herree koloneel Abiy Ahmediin uummata Oromoo irratti gaggeeffamu godina saba Oromoo Wallootti waraanni mootummaa mana uummataa gubaa jiraachuun dhagahameetu jira. Aanaa Dawwee Harawwaa keessatti mootummaan mana uummataa diigee gariis gubaa jiraachuun dhagahame. Akka jiraattonni jedhanitti hanga yoonaa manni 19 ol gubateera jedhani. Ganda booraatti mana 3 gubate, ganda kataroo mana 9, ganda uraaneetti manni 7 gubachuun nuuf mirkaneessaniitu jiru. Waliigalatti manni guyyaa kaleessaa gubates 19 jedhani. Yeroo ammaa kanas poolisiin humna addaa Amaaraaf raayyaa ittisa biyyaa waliin qindaa'uun sidannoo horsiisee bultoota irraa hiikkachiisuuf socho'aa jiraachuu maddeen dhaamaniitu jiru. Gama biroon Shawaa Kaabaa Aanaa Darraatti koreen seeraan ala fala barbaadduu darraa Amaaraa jalatti daangeffamuu qabdi jedhanii of ijaaran uummata Oromoo baadiyyaa keessa jiraatan lafa isaaniirraa buqqisaa jiraachuun dhagahame. Mana qotee bulaa Oromoo irrattis diigaa jiraachuunis beekameetu jira. Akkasumas loon dabalatee beellada manaa hedduu ooffatanii gara naannoo Amaaraatti guurrachaa jiraachuunis dhagahameetu jira. Bifuma walfakkaatuun Shawaa Bahaa Onota Fantaallee keessatti karaa Minjaar Shonkooraan daangaa Oromiyaa cabsanii qubsuma seeraan alaa raawwachaatu jiru. Hanga yoonaa gandoota baadiyyaa 6 ol keessaa qubachuu isaaniis dhagahame. Daangaa Oromiyaa kiiloomeetira 30 ol seenanii alaabaa Minilik dhaabbatanii jiraachuus maddeen ifoomsaniitu jiru. Ilmaan Oromoo irratti dhukaasuun lafa isaaniirraa buqqisaa jiraachuus hawaasni naannicha poolisii Oromiyaatti matuus furmaata argate hin jiru jedhani. Baha Oromiyaa Awwadaay Faramayaa keessatti namoonni hedduun hidhaatti guuramaa akka jiran namni nuti bilbilaan dubbifne HNN itti himaniitu jiru. Bal'inni oduu kana akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Humni nageenyaa akkuma bu'ee jira. Namoota sinimu deddeebisu nama darbeemu. Tole. Asiin magaalaa Dirree Dawaa keessa namoota fakkiraanii gammalee namoota tokko tokko basaasa waa itti erguudhaan namoota fakkiraanummaa qaban tokko tokkoon guuraa kiyyate. Hayyee. Haalli Dirree Dawaa qofa osoo hin ta'in akkuma Oromiyaa irratti namoota sabboonummaa qaban tokko tokkoon namoota kanneen jiraatan waan shooshanii siyaasni kan isaan kana guuruu jiranii miseensota baattilee kaa'u yaabaa hojii mana fardaa baatanii haala jireenyaa jiru. Tole. Karaa sharikaa aramaa jiru aramaa sharikaa jiru jiru kan caamatu. Yeroo ammaa kanaa kana jira akkuma Oromiyaa guddittii jiran jechuudha jechuudha. Tole. Namootiin hidhaman kun mana murtii dhiyaachaa jiru. Mana murtii kan magaalaa iddoo fakkeenyaaf akka jiraatu mana murtii dhiyaachaa jira malee magaalaanitti kottii bakka margeen nama jedhanii. Hayyee. Baadiyyaaf amma beekee magaalaa qofa malee miidiyaanis naannoo. Magaalaa malee baadiyyaarraa odeeffannoo argachuu hin danda'u odeeffannoo argachuu waan hin dandeenye. Hayyee. Bocheeyamaan naannoo baadiyyaa kan raawwatamu haaleen uummataa hawaasaanii jirti jechuudha. Egaa sooshaal miidiyaa irratti shifan booda. Tole.
amma laganna kanani suwal kabate laganna rafi budati magala ko kon tein badiyan ko mo budati ko tumaje chomman ramo akuma ga faire ra sandata ga fa uyani purte saniti zakataka lagi tamam de motuma ko kiti chumine ti so dachi ko yoshi sha ta ora gira ayye ayye kana mota ko jirani bodi de si mana barom sa ti fi Kuntetina mak kuma wanta guru kireni choka bushingen nama wali guwe Aye Aye terada ham ay rangdu diraga Namoni di barba namota awasa kana sei so ti kamalawa te yetan sa sabun ma ka bani atet ki choka barba de mo gaini kada ke kamu barba no Aye Alamazani ga aroma tu chufa de made sila namota sabun ma ka bani Namota asa berarti kunci jabun kaisa di bau dan dan cerah biaya terlaba tu berbuat apa kata ugan aku ni. Baraka mungkin semua begini ada jelas tu kawan dan dini apa kata ero karena tiada cuan mu. Aye. Aye. Tahu juga umannya pun beri dorsi sahaja begini terarang terumbat tak senyali kerja malay bukan dia gitu. Tole. Takkan umano umannya pun Akan manu mana pun, takkan fikiran tu fikir dia jangan ni tu fokus makan tadi yang berenge cua aku mager cie, ini dah jadi lagi dia kesian dia jangan mana umpan ni, kiri dah nato, lagi dah nato, kopi dah hidan itu rosak tu dia biso kan kita murani, ini biasa ni kan? Aye. Erga COVID-19 adunya mudate guyato kote namotin virus chan kabaman enne guddan sambatati ka galmau dabati fayya adunya beksisetu jira. Palina gabasa kana kankende fate Mubarak Muhammadi. Erga warere COVID-19 adunya mudate guyato kote namota virus chan kabamani enne guddan sambatati ka galmau dabati fayya adunya beksisetu jira. Akka ibsa dhaabbatichi guyyaa sanbata xiqqaa kanneen lakkoofsi namoota haaraan qabamanii 260 ta'uu ibsetti jira. Kunis erga wareerichi addunyaarratti mul'ate yeroo duraatiif guyyaa tokkotti namni nusa miliyoona 1 ol qabame jechuudhaan WHO'n dubbateetti jira. Biyyoota namootni haaraan hangi kun akka qabaman gumaacha guddaa godhan USA, Brazil, India fi Afrikaa kibbaadhaan. Erga watabajjii Kudan bodas yoro duratif lakuf sinamu tasaba virusi kana lubbu isani daban inni guddan galma ya tijira. Guyata kutti namu ta khumator bafi di basadi fi jatami ol tani tu lubbu isani dabim. Lakuf si inni guddan namu ta haran kabamani kan galma ya ture jimmata darbe taus kan sambata tika khalis ammu kan jimmata darbe ol te argame tijira. Yaro amma lakuf sinamu ta korona virusin addunya ratti kabamani jirani miliyoona 14 kan tare yoo ta'u kanneen sababa dhibee kana lubbuu isaanii dhaban ammoo kuma 600 ol ta'uu qabanis yuunivarsiitiin Johns Hopkins ni mul'isa. Yeroo amma lakkoofsi namoota korona vaayirasiin addunyaarratti qabamanii jiran miliyoona 14 kan tare yoggaa ta'u kanneen sababa dhibee kana lubbuu isaanii dhaban ammoo kuma 600 ol ta'uu gabaasni yuunivarsiitii Johns Hopkins ni mul'isa. USA keessatti namootni haaraan hedduun qabamaa jiran magaalota gara kibbaa jiran kanneen uggura sochii labsuu fi rinjichi maaskii uffachuu dirqama akka ta'es hin labsine keessattidha. Filoorida Texas fi Arizonaan kutaalee biyya wareerichiitti cimaa jirudha. Filooridaan amma giddugala wareera kana taateetti kan jedhamtu yoo ta'u sanbata xiqqaa qofa namootni haaraa 10 vaayirasichaan yoo qabaman kan lubbuu dhaban ammoo 90. Walii galatti namootni Filooridaatti vaayirasichaan qabaman 337 kan du'an ammoo 5 gahaniiru. Biraaziilii fi Indiyaa biyyoota biroo vaayirasichiitti hammaachaa jiru yoo ta'u Aardii Afrikaa
keessa Afrikaa kibbaa lakkoofsi namoota vaayirasichaan qabamaniinis kanneen lubbuu dhabanis dursa jirti. Guyyaa sanbata xiqqaa biyyoota lakkoofsa namoota haaraa qabamanii isa guddaa kan galmeessifte yoo ta'u, Keeniyaanis akkasuma lakkoofsa namoota haaraan qabamanii isa guddaa 688 galmeessifte jirti. Gama kaanii biyyoota lixa Awurooppaa vaayirasicha to'annoo jala oolfatan daangaa fi dallala isaanii banuu eegalaniiru. Haa ta'u malee biyyoota akka Ispeen keessatti wareerichi deebi'ee hammaachuu akka danda'u agarsiiftuuwwan mul'achaa jiru. Daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan egeree News Networkii Ana Mubaarak Mohaammadiin. Biyyee Imaaraat rookeetti qorannoo hawaa hoop jechuun moggaas ta'e wixata har'aa gara pilaaneetii Maarsii jedhamutti erguun biyyoota Arabaa keessaa kan jalqabaa taateetu jirti. Bal'ina oduu kanaaf isheetu itti hafa. Imireet rookeettii qorannoo hawaa hoopii jechuun moggaas ta'e wixata har'aa gara pilaaneetii Maarsii jedhamu erguun biyyoota Arabaa keessaa kan jalqabaa taatee jirti. Hanga har'aatti Amerikaa fi Chaayinaa dabalatee biyyoota 8 qofatu Maarsii irratti qorannoo gaggeessaa jira. Rookeettii gara Maarsii ergamte kun haala qilleensaa fi pilaaneetii kana qorachuu irratti kan xiyyeeffatu akka ta'ee fi biyyattiin guddina dinagdee beekumsa saayinsii fi teknooloojii irratti hundaa'ee jalqabuu isii kan agarsiisu ta'uunis ibsamee jira. Ministeerri saayinsii Imireet Saaraa Amree akka ibsanitti piroojektiin dhaabbanni qorannoo hawaa Imireet dhaabbilee barnoota olaanaa Amerikaa waliin tahuun kana keessatti rookeettii tolchuu dabalatee hojii harka caalaa lammiilee Imireet akka hojjetanii fi walumaa galatti doolaarri miiliyoona 200 ol akka itti bahee ibsanii jiru. Rookeetti hoop buufata biyya Jaappaan keessatti argamu irra dachii gadi lakkifte sa'aa tokko booddee wiirtuu qorannoo Imireet keessa jiru waliin wal quunnamtii kan jalqabde yoo tahu yeroo imala isiitis ta'ee seenaa booda paanalii humna aduu fayyadamuu dandeessisu milkaa'inaan diriirfachuu isiitis beeksiftee jirti. Pilaaneetiin Maarsii dachii irraa kiiloomeetira miiliyoona 494 kan fagaatuu fi akka ta'ee fi hoop isaa tokko keessatti kiiloomeetira 121 imaluun ji'a 8 booda gurraan dhala bara 2021 masriin qubatas jedhamee heegamam. Hayyan kabajamtoota hordoftoota HNN oduunsaa kanaaf qabannee isiniif dhiyaanne asirratti goolabnee jirra. Waan waliin turtaniif guddaa galatoomaa jechaa fuula feesbuukii keenyaa laayikii gochuun gama yuutuubiin sabiskiraayibii gochuun hordofaan dhaamsa keenya qophillee keenyaaf waliin turtii gaarii.